Maka kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadii waaqayyo tokkotti ni amanna. Ameen. Nageenyi fararri waaqayyoo bakkaa fi kallattii isin jirtan hundatti isiniif haa ta'u. Maatii waaqayyoo kan waaqayyoon jaalattan kan waaqayyoon caalchisee isin jaalatu biyya keessaa fi biyya alaa teessanii warreen na hordoftan hunduma keessaniif nagaan nagaarra caalu isiniif haa ta'u. Akkam ooltanii akkam yeroo kana keessan nagaa keessanii ani nagaa kootii galanniif ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Isinis nagaa guutuu akka qabaattan abdii guddaan waaqayyoorraa qaba. Egaa akkasumas ayyaanota ji'a fokkaan kabajamee oolu guyyaa haadha keenya qulqulleetti dubbinaaranii baga isiniin ga'e. Ameen. Baga walumaan ga'e. Akkasumas ayyaanota sababeeffachuun anis walaloo gabaabduu qabadee dhiyaadheera. Walaloo koo wajjin turtii gaarii walaloo koo itti eebbifama. Gamanumaan osoon gara walaloo kootti hin ceeniin duratti subscribe, like, share gochuudhaan na jajjabeessaa na jajjabeessaa isiniin jechuun barbaada. Egaa yaada qabdanii yookiin dogoggora yoo qabaadhee iddoon balleessetti koomentii jalatti barreessuun na sirreeffadhaan isiniin jechuun jaalladha. Walaloo koo wajjiniin turtii gaarii eebbifamaa. Maatii waaqayyoo nagaan. Walaloo hafuuraa fudhadheeraanis kennaa koo maaraamiidha. Atii fi haati koo siifniisu si hin obsuu danda'ee garaan koo kadhannaa keetiin asiin nagahee yaa haadha koo. Kennaa koo waadaa fannoo jalaa maariyaamaadhaan jaalalaa hin qabdu achii madaalaa. Si dhiisaa si gadhiisee eessa kiyyan naqaa araarsituu haadhaa koo ishee dhugaa naaf kadhadhu. Egaa ilma kee irraa akka nuuf oolchuuf bineensicha hamaa irraa akka nu oolchuuf. Kennaa keenya siidha waadaa fannoo jalaa durbee qulqulleetti yaa haadha jaalalaa. Siif haa ta'u nagaa yaa simattuu hagaa. Olmaa dinaaf oolte ani maaliin baasaa faarfannaa galataa siifan lolaasaa. Siidha kan jibban anaa hin dararre jaalala koofis lubbuun sin mararre. Abbaa jaaluu anoo sinan arge maqaa keetiin fuudhee lafaa konaatti marge. Waaqummaa keetiin atoo ni namootee dukkana addunyaa keessatti naaf oote. Uumama hundumaa akka feete goota aangoon kees hin dhumu bara baraan moota. Otoon si qabaanne silaa akkaman ta'a diinan qabameen rakkoo narra ga'a. Anuu sin bare feesitti citee matumaa hin kutu fannoo ati natti hiite. Mana keetiin na baasuuf diinni nattiyyaa mana keetii baanaan anuu hin qabu biyya. Olmaa keef atoo gatii narraa hin barbaaddu jaalala koo malee takka jibba hin yaaddu. Mana keetti ol seenee siif dhiyeessa aarsaa bara jireenya koo olmaa kee faarsaa galanni ulfinni